jiraattu inshaallah. Nasriin inuma dhufaa guyyaa tokko, Rabbiin inuma nassara. Rabbi mokkoramtan malee gartee kun amantaa keessa amaan Rabbiin أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ja'a. Fatanaan karaa Islaamaa kana keessatti hin jabaatti, garuu xiqqeennaa fi miti. Gaafa gaafa tokko Rabbi nu tumsee mataa ol nu qubachiisuu jira. Waallee harkaa dhabnu yoo gartee kaa Islaamummaan baay'inaa fi humna ofirraa dhoorgutillee hin qabne, Rabbi qabnaa, Rabbi nurraa dhoorgaa. Du'aayii numa malee waan biraa waan goonu humna takka hin qabnu. Du'aayii Rabbumatti fayyadamnaa, kadhama Rabbi. Mazluumaa nuti, mazluumaa, waa hundaan zolloomne, sabaan hin zolloomne. Biyya keenya keessatti akka keessummaa taanee jiraanna. Gaafi tokko biyya Suudaan kanarraa gizee biyyaan galu manna haran na dhufee, fatheriin shaanxaa fuudhee manaan gahee, daqiiqaa muraasa booda gizee mana keessa laalu hin jirani. Eessa ummaa gaafadhe, ummaa eessa deeman gartee kunnoo isaan jennaani, bara ilmaa biyya san keessa jiranii garee keessayyuu jira gartee. Fatheriini maal jennaan, gaafa gartee namni keessummaa galeetiin, gaafa qe'ee tokko namni keessummaan tokko dhufe, yoo gareetti hin beeksisin halkan sayyoo waa badan, itti gaafatamaan isa jedhanii, mucaa kiyya galee biyya jiru irraa jedhanii gareetti si garee goxitti si beeksisuu deemanii naan jedhani. Biyya keessa dhaladhee, biyya abbaan biyya keessa jiru keessa inni gale jechuu gartee yoo sin himin rakkoon nurra ga'a boru, ati hin deemtaa, rakkoon nurra ga'a, akkamitti osoo nun beeksisin jedhanii, kanaaf abbaan kee deemi naan jedhani. Mee maal jettan isin? Subhaanallah, biyya abbaan kiyya keessa jiru, ka obboleeyyan kiyya keessa jiru dhufe mucaan kee jechuu goretti na beeksisuu deeman. Subhaanallah, biyya maal qabna ree gaafa akkanaa gartee kunno? Subhaanallah, dubbiin biyya teennaatiin hedduu jajjabduudha. Rabbi nu haa laaffisu inshaallah. Isin cufaa Rabbiin umrii barakaa qabdu, rizqii barakaa qabdu Rabbi nu haa kennu. Obsaa, du'aayii godhaa, Rabbuma kadhannaa. Carraa waan fayyadamnu hin qabnu kadhaa Rabbii malee. Ummanni immoo biyya kennaa, ummatni, hawaasni biyya kennaa, warri naannoo masjida shanis salaattanii, osoo yeroo san akka gartee taabuu gartee makiinan diiguu dhufeen nurratti hin diidan jedhanii gadi yaa'anii marsanii afoo dhaabbatanii, silaa xiqqoo garaagarummaa wayiima jira. Warroonni biyya keessatti dhageettii qabu, warri sheekota illee, warri majlisaa kunillee osoo ummata hiriirsee ofii hiriiree, hangoo hin barbaannu nuti gartee Quraanni gubatee gartee osoo jedhanii, silaa gartee laafinni nu birallee hin jira. Warroota beekamtii qabaniif, warroota hojjetaa mootummaa keessa jiran nama hedduutu jira. Osoo namni 5 10 finqila kaasetiin hin jedhe, osoo majlisni akka jirutti gartee nuti waan dalagnu takka hin qabnu asirraa, erga Quraanni cirame, eega masjidni nurratti diigame osoo jedhanii yaa'ii godhanii, silaa wanni kun gartee nutti hin deebi'u. Gaafa duraa callisne jennaan lammataa nutti deebi'e. Kanaa warri hangoo qaban, warri biyya keessa jiran, warri dhageettii fi mootummaa waliin dhufiinsa qaban, osoo uummata of jala hiriirsaniitiniin humna fayyadamanii, humna hiriiraa osoo fayyadamanii, silaa uummata kaasanii uummanni hin ka'a. Isaanillee Rabbiin gartee kaamee waan isaan dhibe gartee kaa namni ima hidhamaaf gartee sodaate. Yoo Rabbi azalin namaa dabarse malee namni Quraana irraa Rabbi godheef hin hidhamu. Rabbi nu haa nassaruu. Isinillee warra gartee aartanii garaa keessan isin balbalaa jiru doolcheessumunii waliin darbitanii, ganda keenya masin hin jiru jettanii ijaaraa turtan, osoo ofii hara hin galfatin, osoo ofii itti waan dalaydan hara hin galfatin, hawaasan gargaartanii farshaa masidaa kun jidaara kun qorqoorroo qabatee ijaaraa turtanii. Mootu biyya namaa mootummatu waa gargaaraa, dachii mootumma kennaa, nuti dachii hin binna, meeshaa qorqoo meeshaa ittiin ijaaran guutuu ofii kennaaf dandeenye, kanumaan nurratti diiganii. Rabbiin isaan haa diigu, du'aa'ima isaanii goonaa. Rabbiin isaan haa diigu, mootummaa isaanii tana Rabbiin harkaa haa bittinneessu. Rabbi isaanuma walitti haa deebisee isaanuma waliin haa dha'u Rabbiin kenna. Yaaga yoomi gartee akkana jiraanna miti? Yoo Rabbiin gartee nasri inuma fidaa, obsaati. Nu gartee yoo asitti kan mokkorum taate, mokkortiin nu asin mokkoranuu darajaa nu taati malee salphina nuun taatu. Warri ijoolleen Quraan gartee lubbuu fi dabarsanii, akkamitti osoo nu jirru Quraani nurratti gubata, osuma sini nurratti diigama jedhanii lubbuu fi baasan, Rabbiin gartee ummata shahiidee waliin isaan haa kaasu. Jalaa goruu hin wallaallee, jalaa deemuu hin wallaallee, hulaa cufatanii mana taa'uu wallaallee. Ijoollee shabaabaa teenna nuhii lubbuun jiru akkamitti masini nurratti diigama jedhaniiti dhiigni isaanii achitti warra dhangala'e sani, azaabni qabriitii fi azaabni guyyaa akirallee isaan hin argini. Rabbiin ummata Hamzaa fi Khaalid ibn Waliid, sahaabaa gurguddaa wajji Rabbiin isaan haa kaasu. Ijoolleen tuni hamma danda'anii raddii godhanii jiran, hamma danda'aniin deebisanii jiran, humna dhaban malee lubbuu ofii baasanii jiran. Jireenya ofii caalaa jireenya Quraanatiif masjidaa caalchifatanii lubbuun isaanii baatee, Rabbi warra jannataa isaan haa taasisu. Dilii isaanii Rabbi qaxrama dhiiga isaanii kaga harca isa wajjiin Rabbi isaanirraa haa harcaasu, Rabbi isaan haa gammachiisu. Nutillee warra jiru Rabbiin gartee nu haa jabeessu. Nama yeroo hunda yaadatee rakkinni ofii caalaa rakkinni masjidaa, rakkinni caalaa rakkinni hawaasa Islaamaa isa rakkisee quuqamee, akka nama mana isaa irratti diiganitti qalbiidhaan nama Waan kanaa miidhamee du'aayii kadhatu Rabbi nu haa taasisu. Hundi keessanuu du'aayii kadhadhaa. Rabbi waa fiduuf akkana godhee Rabbiin nurraa kaasuu eda. Namni Islaamatti bu'e tokkoo najaa hin baane. Us jara miskiina waa harkaa hin qabne kanaa mitii, warrummaan gartee qabeenya gurguddaa qabu ka bira taree Rabbiin keessan ana je'e, ka gartee Rabbiin biraa hin jiru ana malee gartee kunno jedhe hunda Rabbiin duniyaa tanarraa salphinnaan isa kaase. Rabbiin gartee yoo isaan uf beeysiseetiin hin dafanii uf dhaqqaban, uf dhaqqaban yookaan akka maleen kaasuun hin hafu. Akka maleen Rabbi isaan haa kaasu, Rabbi isaan haa salphisu. Inshaallah yeroo biraa walitti deebinaa. Sagantaa du'aayitii fi sagantaan uumama gaaga dandeenye Rabbuma kadhannaa. Warri as keessa jirtan, warri gastii ergattanii gastii keessa jirtanillee, inshaallah yeroo biraa walitti deebinaa. Sa'aatiin nu qabnu nu harkaa dhumattee jirti. Inshaallah, barakallahu fiikum. أستاذ كينيا، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: ادعوني ادعوني، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين. Obboleettii fi obboleessa kiyya, Rabbiin faarfadhu. Alhamdulillah. Nabi Rabbi irratti illee salawaata buusii. Sababaa du'aayin itti namaa qeebaluuti. Maasha Allah. Tokkoffaa, ustaaza kennan hangafee Rabbi yaadaa muraada isaanii haa guutu. Maaliif jechuun, du'aayima kana asirra dhufanii kadhachuun, namaa kadhatuun, nama kadhatu akka namni kadhatullee kakaasuudha. Rabbumatu ajaja, beeytanii. وقال ربكم ادعوني, rabbumatu barna kadhadhaa isiniifan awwaadhaa jedha. Isaannan immoo kadhaa kiyyarraayyuu of guddisan, kan akka osoo Rabbiin isaan uumee jiruu ummata kuffaaraa hin beektan ka osoo Rabbiin uumee jiruu waan biroo kadhatanii. Jara akkanaa kana, warra kadhaa kiyyarraa of guddise, gana Rabbi kenna harkaa qaba ka ati waa tokko harkaan qabdu, subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf Rabbiin nu haa awwaatu waan nu kadhanne. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي, tolina jedha, وليؤمنوا بي, natti illee amana, لعلهم يرشدون, akka isin qajeelchuuf nuun jedha laal, subhaanahu wa ta'ala. Rabbi karoora nuu kaa'e jechuu. Du'aan keenya qeebalamuuf maali, obboleettiiti obboleessa kiyya? Akka hadiisatti dhufellee, halaala nyaachuu, halaala uffachuu, haraamarraa fagaachuu. Haala kanaan ilaal. Hadiisatti maaltu dhufe beeytanii? Gurbaa tokkotu jira jedhan, أشعث أغبر, rifeensi isaa agartanii gurraacha, agartanii maramaa kan ta'e, akkasuma agartanii wanti inni nyaatu, wanti inni dhugu, wanti inni dheengameen haraama. Yaa Rabbu, kanuma keessa ammoo يطيل السفر, agartanii agartanii musaafiroo baay'isa. Kanuma keessa ammoo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi jedhee akkamitti mee Rabbiin isaaf awwaata jedhan. Kanaaf namni haraamarraa haa fagaannu, obboleettiiti obboleessa kiyya. Akhiraa nama balleessiti. Wallaahi, duuti gizee nutti dhuftu hin beeynu. Rabbiin agartanii yaada muraada isinii haa guutu. Obboleeyyan kiyya, maal jechuu barbaadeeti, Rabbiin isin haa milkeessu. Namni hojjechuu, haraamarraa fagaachuu, nama zollomuu dhabu, haala kanaan subhaanahu wa ta'ala Rabbiillee yoo na kadhattanii, ادعوا ربكم تضرعا وخفية, haala isa uf gadi qabdanii, haala isa gartanii sodaattanii uf gadi qabdanii kadhadhaa nuun jedha. Gartanii kadhaa keessatti illee haddii hin tarinaa nuun jedha. Akkasuma immoo rahmanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala illee maal jedha? ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وادعوه خوفا وطمعا. Haala agartanii isa sodaattanii, haala rahmata isaa kajeeltanii, du'aayin kadhadhe kunillee haala naa qeebalamtii yaaddaniin kadhadha nuun jedha. Akkasuma immoo وادعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين. Rahmanni kiyyallee eenyutti dhiyoodha jedha? Warra toltuu duratti, warra toltuutti dhiyoodha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra toltuu dalagee tolturraa tahe Rabbi nu haa taasisu. Warra yoo Rabbi aamiin yaa Rabbi jedhe irraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Aboo, bismillaahi. Rabbiin obboleettiitti obboleessa kiyya isin haa milkeessu. Ustaaza keenya nan gafe. Ustaaza keenya, waa hedduu dubbadheera. Isin achi deemtanii gartanii du'aa'ii kana kadhachuun nama gartanii akka kadhatu itti kakaasullee, akkuma Rabbiinuu jedhe, الدعاء هو العبادة. Du'aayin ibaadaa keessafuu gartanii dhuka dhuka kana lagartanii dhuka lafee keessa Kanaaf waan gaariirra jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Aboo bismillahi, Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu. Rabbiin jireenya keessan isin haa bareechu. Bismillahi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmoo ilmoo teessanii zarii keessan Rabbiin gartanii jiruu bareedduu Rabbi isin haa jiraachisu. Addunyaa kanatti jiruu gaarii, akhiratti immoo subhaanahu wa ta'ala firdoos al'aalaa argitanii. Jireenyi addunyaa tuni xiqqoodha. Bar Rabbiin wamal hayaatu dunyaa illaa lacibuu. Rabbi jannata mana keenya taasis. Warra agartanii didee addunyaa tana dhaaluu barbaadu gartanii jallatee janna maal jedha Rabbiin? Fa'ammaa man xagaa wa athara, jiruma addunyaa tana dhaaluu barbaadu, wa athara alhayaata addunyaa, waan inni barbaadu san isaa kennine, fa inna aljahiima hiya alma'waa jedha. Bar Rabbi jahiim immoo gartanii jahannamiin mana isaati jedha. Wa man khaafa maqaama rabbii, namtichaan immoo eega du'ee Rabbii kiyyaa wal qunname, waan irraa hojjadhe kana hundarraa na gaafatee subhaanahu wa ta'aalaa jedhee Rabbi sodaate, lubbuu ofii waan hamtuu hundarraa uf qabe, akka Rabbiin ajajetti tule. Wa man khaafa maqaama rabbihi wa nahaa kasaare. Namni jannata Rabbi argate waa milkaahe, zalaalamii qanani'a. Warri azaaba gale zalaalamii achi keessaa iyya, laa yamuutu fiihaa walaa yahya. Du'ee hara galfatee jalaa hin ba'u. Ibidda jahannam jala jiraatee jiruu isa fayyaddu hin jiraatu, hin azabama. Warri jannataa ho, Allahu akbar, Rabbiirraa subhaanahu wa ta'ala gammadoodha, ashaqoodha, ni gammadanii, fuulli isaanii ni ifa subhaanahu wa ta'ala. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaami wa Rabbi awwaatu Rabbi nu haa taasisu. Warri sun agartanii lilladhiina ahsanul husnaa wa ziyaada. Rabbiin ganda nagaa sanittuu abbaa fedhe qajeelchee abbaa fedhe irraa jallisa. Nama qajeeluma barbaade ni qajeelcha, nama jallina barbaadellee nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama jedha ayaa birootti. Homa inni itti barbaade itti garagale san isa moosifne jahannamiin isa limsiifne jedha borummoo. Kanaaf obboleettii tiyya, kheyritti haa jabaannu, akka Qur'aana fi hadiisaan itti haa deemnu, siyoosan milkoofna. Subhaanahu wa ta'ala warra toltuu haa dalaynu. Warra toltuu dalagee toltutu jira, jannatatu jira. Sanirrattuu argaa Rabbiiti, edaasaa Rabbii gartanii jannata irratti wanti irra caalaa mu'minni ittiin gammadu argaa Rabbii kennati. Boru kaafirri in argu subhaanahu wa ta'ala. Wallahi, warri Rabbitti kafare, Rabbiin kitaaba isaanii keessatti illee Rabbiin fuula isaanii jalaa uf dhoysa jedha. Akkanumatti dubbata subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin hima hima subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf mu'mintootatti ni mul'ata Rabbiin akka isaa malatti ni wanni ittiin gammadan kana jechuu. Eega kanaa hoo warra agartanii mu'minaaf xiqqeenyi hin tuqu, gurraachinni hin tuqu, fuulli isaanii ni ifti, ni gammada jaanna. Warri sun warra jannataati jedhe. Warra walladhiina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'a. Warri hamtuu immoo dalaganii hamtuu dalagan, galanni isaanii homa hamtuu isaan dalagan san. Yoo ati takka dalayde hamtuma takkaan sii qaba Rabbi. Yoo immoo toltuu takka dalayde 10n sii qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hamtuu laal sitti hin baay'isu. Hamtuu dalaguufuu yoo yaaddee yoo dhiifte hasanaat akkas sii katabama. Walladhiina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'a. Galanni isaanii homa hamtuu san dalagan. Walladhiina kasabu sayyi'aati jazaa'u sayyi'atin bimithliha watarhaquhum dhilla. Fuulli isaaniillee immoo xiqqeeffamtuu xiqqaattu. Watarhaquhum dhillatu maa lahum min Allahi min aasim. Kana asitti immoo Rabbi achitti namni azaaba jalaa isaan bitee isaan baasu hin jiru jedha Rabbi warra hamtuu hojjetu. Obboleettii teenna, haa ta'u bannu. Ulaan tawbaa banaadha. Ani maasiyaa keessa achi bade hin jedhin. Har'uma kana as deebi'i wallah. Kanaaf eegas immoo Rabbiin maal jedhe? Ka'annama geesseera ustaaz keenya inshallah aya tana bicha gad xumura. Ka'annama ughshiyat wujuhum qixa'an min al-layli muslima. Fuulli warra hamtuu dalagu akka nama dukkana halkanirraa kutamee itti hagoogamtee fakkeeffamti jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ahwala warra guyyaa qiyaamatirraa yoo dubbatu bar. Kanaaf obboleettii tiyya, warroonni akkasii suni warra ibiddaatti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Najjina mee obboleettii tiyya, mee dukkana halkanii keessa akkam akka inni dukkanaa'u argiteemi? Boru fuulli nama Rabbitti kafare, warra Rabbitti moromee didee hamtuu hojjete akkas taatii jechuudha. Rabbiin anaaf isinillee Rabbi najaa nu haa baasu. Kanaaf Rabbiin agartanii warri suni, warri fuulli akkasitti gurraachatee hamtuu dalagu suni warra ulaa'ika ashaabunnaar. Jallee warra ashaaba ibiddaati, warra ibidda galani jedha Rabbi. Hum fiihaa khaaliduun. Zalaalamii keessa taa'anii keessaa bahuun hin jiru jedha. Kanaaf asuma irratti isinirraa dhaaba. Bismillahi, Rabbi ustaaza kennan hangafee isinillee yaada muraada haa guutu. Aboo bismillahi, tokko tokko kennan yaa Rabbi yaada muraada nuu guuti. Yaa Rabbi, yaada muraada nuu guuti. Rakkoo Islaama aalama addunyaarra jiru kana hunda yaa Rabbi bishaan itti nurraa naqi. Aboo bismillahi, yaa Rabbi bishaan itti nurraa naqi. Bakka hundatti fitnaa baname kana yaa Rabbi, yaa Rabbi, yoo ati namarraa deebifte malee, wallahi Rabbiin fabimaa kasabat aydiikum nuun jedha bar. Wayacfuu an kathiir. Kana keessa ammoo Sababaan agartanii musiiban isin tuyxuuf homa isin harka keessaniin dalagattani. Irra hedduummoo irra isinii tarraayyu jedha Rabbi. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi, yaa Allah, akka nu dalaynu, subhaanahu wa ta'ala. Bar Rabbi maal jedha? Walaw nashaa'u lamasaknaahum alaa makaanatihim famastaxaa'u. Bira haboo, har'a galmeen keessan haa dhaamu, obboleeyyan aakiraa. Galmeen keessan chaappaadhaan isiniif haa rukutamu Rabbi bira, subhaanahu wa ta'ala. Haboo bismillahi, galmeen keessan isinii haa rukatamu. Dhiirtillee dubartii malee hin toltu, dubartilleen dhiira malee hin toltu. Waliin agartanii addunyaa tana jaarani, waliin tolani, waliin bareedani. Haraamarraa, yaa Rabbi, halaalaan Rabbiin isin haa qananiisu, obboleettiti, obboleessa kiyya. Rabbiin halaala waliin isin haa fedhu. Haboo bismillahi, nama halaala haraama wal hawwuu miti. Haboo bismillahi, nama halaalan agartanii wal fuudhee wal jiruu gaarii wajji jiraatu Rabbiin isinii haa hiru. Hiree teessan haa bareechu. Hamilee teessan Rabbi isinii haa tolchu. Rabbiin isin haa milkeessu. Addunyaa aakhiraa Rabbiin si haa milkeessu, obboleetti, obboleessa. Yaa Rabbi, nama jechuunuu nama agartanii addunyaatti illee waan gaarii hojjatee aakhirallee tole, obboleettiiti, obboleessa kiyya. Irra caalaan namaa nama aakhiraa milkaa'e wallaahi. Ati addunyaa tanatti bari hiyyoomattullee, umriin tee meeqa, obboleettii tiyya? Yoona namni 25, 25 ol, 30 ol jiru hin jiru. Yoo jabaatte umrii gabaabduun nu hafe. Umrii nu hafte tana keessatti kheyrii dalagannee jannata akka gallu haa taanu. Wallaahi, namni jannata Rabbii argate inuma gammade. Namni jannata Rabbii dhabe, ah, hay sheenaatoo jedha bar. Yaquulu yaquulu yaa laytani, maal jedha? Wayaquulu lkaafiru yaa laytani. Tokko kun, alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillah. Rabbii yoo ati faarfatte, wa in tashkuruu yardahu lakum jedha bar. Yoo ati faarfatte si jaalata jedha. Allahu akbar. Wa in tashkuruu yardahu lakum.